الحمد لله القائل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماوات والأرض أعدت للمتقين. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. يا غاية المسلم رحيم يا رحمن إران سديني غرغر سكيتيني. يا غاية المسلم رحيم يا رحمن إران سديني غرغر سكيتيني. الحمد لله الحمد للشكر ربي هران غين ودرس أمري ربي اشرح لي عقدة من لساني يفقه قولي. يا ربي يا الله خالق الجبار أتير كونوت يا موت الجغاري الرب كين ينوف دبتشي سوانغاري أكنو نتنو غرغاري. يا سامع النجوى يا علم السر أكفجا فنين وبكلت خيري ديم سكين يوندر ترجم بصبري أكوان غغاري ولي فمنو ديني الران سديني يغرغار سكيتيني. الحمد لله جهد أمنا مبلغ الأمر في آية المنى قالني كالربي تخالق أولانا رحمة أفنجينا على نبينا محمد الأمين زين المرسلين أهل داف الصحابة ثم التابعين وبلا إسلام كل المؤمنين. اللهم علمنا منه ما جهلنا بكم سقدانو كن يا مولانا دبين كن قدا ولا لماتانان yaanni koo dhiphateeru hin dhadhamaanaan yaa obboleewwan koo yaa jamaa muumina nan irraanfatina anaa kadhaa rabbiin irraan sidiini gargaarsa keetiini. Assalaamu alaykum yaa obbola akhiraa seenaa khaliifotaa dubbachuuf fante duraan ammas dhiisuu miti nan fida boodarra obbo dedeebinee waan ilaallu jira yoon dhaabbadhee ilaalu dubbii koo duraarraa. Nafsiin koo wallaaltuun jarjarte na dura kanaafan of booda deebi'ee karaarra maalirraa baranne hijiraa nabiyyiirraa isin yaadachiisaa tuttuqee mataarraa sababni nabiyyiin deemanii makkarraa muumina baafachuuf miidhaa kaafiraarraa bakkarraa qabsaa'aan qopheeffatan dura gabrummaa didanii godaanan makkarraa wayita walii himnuu seenaa rasuulaarraa mi'oofa gaafannuu bakka jirru har'a. Jamaan nabii rabbii amansiisan duraan achumaan hojiitti jijjiiru amara ammuma amanee ammuma hojiirra mee fakkeenya laalaa hangaftoota dura hogguu amananuu haala sochii jaraa lafa dhaqan maraa ibsatan imaanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Meenaa dhaggeeffadhaa yaa jamaa obboleessaa waan addunyaan har'a gochaa jiru keessaa. Dhageenya agarraa waa hunda todeessaa sochii nabii rabbii duraan himne keessaa kan sahaabotaatiif taarika kaleessaa mee wal bira qabaa laalaa yaa obboleessaa keessa fiigeen garii isin yaadachiisaa waanuma ammaan dura bahee jiru keessaa yaa rabbi nu gargaari yaa mootii dureessaa akka irraa baranne waa fudhannu keessaa keessatti yaa jamaa obbolaa dargaggeessaa. Mee ofa gaafannuu bakki jirru eessa taarika kolleejjii nabiyyichaa keessa jara barnoonni hojiinis wal keessa kan dhiiraa dubartii jaarsa dargaggeessa biyya hunda keessa jara ibsee diini irraan si diini gargaarsa keetiini. Islaamummaan utuu baay'atu har'a ga'ee erga Jibriil fidee rabbiin biraa ka'ee nabiin jalqabanii 2 3 ta'e. Utuu dirreen baheen 40 gahee gaafas mushrikoonni balleessuudha ka'ee kaan makkatti finnaan gariin biyyaa bahee kaan habashaa dhufee asitti hijiraa bahee utuma akkas jedhuu biyya meeqa gahee utuu waan ilmi namaa balleessuu danda'ee gaafa sanas biyya meeqatutti ka'ee kuffaarri yoom takkaa balleessuu danda'ee aduwwiin erganaa yeroo meeqa ka'ee diinni rabbii balleessuuf waan baay'eetu ta'ee gaafa harba saliib kan taariknaa ta'ee. Dawlaan gurguddaan shaa'u wal guuree gurmaa'ee waraanee dadhabee caccabee gattaa'e Salahuddin Alayyuubiin diigee kophaa ka'ee taarikni kun waggaa 800 gahee isaas aduwwiin islaamaa yoom taa'e utumatti duuluu diiniin har'a gahee erganaa guddatee addunyaa wal gahee. Alhamdulillahi khaaliqa ol tahee ol dabaluu malee takkaa yoom gatta'ee. Diiniin kan rabbiiti yoom kan namaa ta'e Yahudaaf Nasaaraa yoom takkaa milkaa'ee dur dadhabee dhiisee har'a lafaa ka'ee mee waan an jalqabeessan deebi'a ka'ee kan hin duraa ta'ee hijiraa nabi zeyni irraan si diini gargaarsa keetiini. Yaa obboleewwan koo, yaa jamaa ikhwaani, diiniin har'a nurkaatti gara dhabuu kuni wallaahi numatu qadri isaan beekini. Muumintoonni durii khaddamaa turanii, mu'mintoonni duraan khaddamaa turanii, kan nuti injifannoo jaraa himnu kuni gaafa Qureeshonni jarattan maannani. Garbicha akka Bilaal Islaama ta'uuni gabrichaaf birmaduu wal qixxeesse diiniin. Kuffaarri fixuudhaaf murtii fudhatanii kanumarraa kanaa ka biraan seeni. Miskiinaaf dadhabaa fixuu jalqabanii gariin akkam taanaa jedhan muumintoonni. Eessa keenya dhaynaa yaa sayyidal kawnii? Achumaan nabiyyiin Habashaatti erganii Usmaan ibnu Affaan ahli isaa wajjini. Dhiira 12, afur dubartiin, halkan qofa deemu, guyyaa dhokatanii. Nama xinnoo dhufee gariin achafnaani namni numaa manaa kanuma biraani. Mushrikoonni hordoftee dadhabdee deebinaani muslima achitti hafe miidhan aariidhaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Rakkina Qurayshiin rakkifte hundumaa sabaranii ta'an nabiyyal kuramaan rakkoo jennaan xinnoon seenaa yaa jamaa. Kan akkasii jedhee eessaan beekee himaa? Waggaa 13 sabaran hundumaa. Sila sojiin isaanii hundi barnootumaa, rakkoo diiniif jecha dhufu sabaruun dirqama. Hojjetaa sabarraan furmaanni argama, Rabbiin ijraa baasee godaansa dirqama. Kaanii deemanii ergamaan alamaa karaarra bu'anii jarri nama lama. Intala Baabakrii galaa hiitee fasmaan. Bahanii sardama halkan dukkanaanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa gaayatal muslim rahim yaa rahmaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Barbaaduudhaa kaatee jarri jaamaan duudaan gaaratti nammanii dhaban bakka hundaa, jarri boolla seenee kan keessisaa guddaa. Achiinitti jaartee birbirooftuun baddaa boolla moofaa gooteef kuduraa Rabbii guddaa duddeen hanqaaqee nabiyyee dhaada. Boolla bira dhuftee jaratti naasidaa nu argiti jedhan Abaa Bakri yaada. Quraana buusee fi Khaaliqni waa hundaa Abaa Bakritti mana ama Muhammada. Abshir yaa Abaa Bakrii, gooftaan keenya guddaa nu wajjiniin jira, irraanfadhu sodaa. Jilba isaanii irra rafan nabiyyuun alhudaan. Utuu isaan ta'anuu Abaa Bakriin yaada summiidhaan waraantee bofta akka ibidda. Jismii keessa yaa'ee laalesse isaan badaa saahee dhangalaasee imimmaan gurguddaa. Imimmaan isaa kaasee nabiyyuun alhudaa gorora isaaniitii tuttufaniif madaa. Diinii bakkaan gahuuf ta'an kana hunda miilli isaanii dhiifnaan fayyanii gammada. Guyyaa 3 booda bahan halkaniin irraan sidiini gargaarsa keetiini. Duraa duwwiin achii dhabdee deemte homaa, guyyaa 3 booda dhufe abbaan baallamaa, maqaan Abdallaa ibnu Urayqit jedhama. Halkan dukkana keessa fide gaala lama. Fuudhee deeme namni tun argin tasuma, duraan himeen jira irran deebi'e amma. Hammam yoo himamaa ooleessaa kuufama, yeroo jarrachirraa bahanu yaajama. Gammachuu Abaa Bakrii maalan beeke himaa, wajjin karaa bu'an khaliifaan dhugumaa. Nutti dhufti jedhan sodaataa sardamaa, takka dura goraa takka booda deemaa, takka dhaqee qabaa harka isaanii lamaan. Ajaa'iba Rabbii isaanumatti himaa, duraan aayaa ergeef mootiin Rabbu samaa. An sadaffaa keessa yoo taatanii lama, hojiin Rabbii guddaa silas raajiidhuma. Bahi jedhee baasee ammas wajjin deema, ajab karaa Rabbii yaa diini Islaamaa. Ajab karaa Rabbii yaa diini Islaamaa, maal jedhanii himnaan qalbiin nu faama. Khallaqee filatee Quraanaan nutti himaa, nuun jedhe waradiitu lakumul Islaama. Daandii filatamaa ta'uunsaa yaqiini irraan sidiini. Adeemaa bulanii oolan gaafa sanaa hunduu dadhabanii beelli sittammaannaan. Adeemsi butuchee tasatti jabaannaan Rabbiin qofa beekaaf cinqii gaafa sanaa. Mana Ummi Ma'abad argatan boodanaa goranii boqotaan balbaluma mana. Mee waan qabdu nuu kenni jedhanii gaafannaan silaa aannan ilmeesinii kenna. Fagootti tiifamti hawwaan qabu mana waan taatuuf dhabdee ofitti gaddina. Reetti huqqatu tokko qofa jirti mana, adeemuun dandeessu takkaan baane mana. Nabiin jedhanis nu godhin ilmannaa akka feetan jettee isii waa qabaannaan. Booda ajaa'ibdee nabiyyiin ilminnaan huqqattuun takkaan dhalleessaa fiddee kana hundinuu dhuganii kufanii hambifnaan. Rabbiin akkas godheef isaaf jecha baanaan ergamaa ilaahii Qureeshiin ariinaan.